Akka sekteraatti kanuma qopheeffannee jira. Kanaaf dhaabbati kun immoo jecha itti yaaduudha. Aadde Araggaas Waaggaariitiif olitti akkuma ibsame bara 2017 ji'a 7ffaa irraa biqilaa bareedaa argine kanatti hundumtuu tokko johaanaaniitu yaada eebbifatee ittiin bootanii nu jedhee abbaa ijaan isaa qabu ittiin bootanii eegaan immoo nuuni dhaabbachuu jedhee qoonna qaba. Olii ta'e olii guddaatti dhangalee dhufee bareedee eeguma kun ta'ee abbeen guutuu yookaan yaabsoon kun immoo kurii isaa maabarasaa kanaa waliin akka argaa jiru taa'anii lafti ijoollee buqqa'ee biqiltuu kanaa iddoo xiyyeeffatoo kanaa nu yaadannudha. Lammatamuu olii keenya yoo leeffifnaa borii humna olii kana jedhanii xiinxala akkasii gaggeessuu isaanii immoo nama ajaa'ibsiifadha. Kanaafuu hojii tokkotti namni amanamee namni waan facaase maal godhama? Maal godha namni waan facaase? Mallattii kuni gama abbaa qabeenyaa tokko abbaan qabeenyaa warra kanaadha. Gama biree yoo hojii isaa deemu isaan abbaa qabeenyaa ta'anii amanamanii ijoollee isaanii guddisaa amanamanii maatii kana fidanii agarsiisan waan ta'eedhaaf namni hojiitti kenname isa mana waaqayyooti mana mootummaan nama isaatti nama nuti barbaadu. Nama gulbul jedhu mootummaan barbaadu. Mootummaa hoo namaa dirqama. Mootummaa nama uummata abboomamuu qaba. Uummata kan miidhame immoo inni mootummaa hojjetu immoo abboomamaa yookaan kallattii mootummaan jireessee keessaa seera biyyeetu kan jiraatu qaba. Namni tokko seera yoo baasee keessa jiraata walii argamu. Keessa taayituu biyya fuudhee. Kanaafuu mootummaa akka banamu maasii ofii banamu dhala ofii banamu warra ofii banamu gaa'ela ofii banamu hojii hojjetanii maanaa walitti kennan banamu namni yoo lakkaafu horiisaa banamu kun beesus nama gaafata. Kanaafuu isin immoo dabaltanii hojii bareedaa kana hojjettan waan ta'eef inni maatii hojjetanii sirraa haasii gooftaan jedhee yeroo firoomsinu amanamtanii hojii bareedaa akkasii gootanii fiddanii dhiiraan immoo dhufnee irratti argamanii firoonni argamanii dhimma waa'ee qonnaa warri beekanii dhufanii injineeronni waa'ee biyyoo lafaa fi agarsiisuu kanaa saasaanii beekanii dhufanii ni ilaalu. Borii fi muuxannoon kun eessatti dabarsaan immoo arganii kaafatanii dhaqanii mana abbaa lalisaa yookaan malkaamuu fi maabara saasalaa kan argameedhanii iddoo biraatti hojjetaa. Borii jaalagalisi iddoo biraatti illee waa guddina waan ta'eef sagalee waaqayyoo utuu biqilii amma bukkaan dhufutti boolla kee aturaawwan isa bukkaan dhufe immoo haraarraa kaasan egaan immoo roba waan ta'eef yeroo bukkaan yeroo boolla kee bishaanii dafqaa harkisanii baasanii dubartoonni ijoollonni hundumtuu kana fidanii nu agarsiisa waan ta'eef waaqayyo hunda isaanii kan isaanii haa eebbisu. Maabara kana sun haa eebbisu. Kanaafuu namni waan facaasee hammata waan ta'eef waan facaasee isaa yoo ga'anii kan amma sirii jalqabee dadhabee jira kan duukaa ture jira kan amma dhumaatti adeeme jira seenaa walii keessanii isinitti beekaa mana waaqayyo duukaa amma dhumaatti adeeme hojii namatti kennan nama dhumaatti waan hojjetu waan ta'eef amanamtanii hojjechuu keessaniif waaqayyo sinaa kabaju du'aamuu keessaniif waaqayyo sinaa eebbisu beelannas waaqayyo kuntaa immoo abbaa fi ilmaa afura waaqayyo sinaa hiikuu sinaa eebbisu. Questa banchina due cose non bisogna perché se non bisogna se ne so che se non bagaimana questa banchina quattro vedotti itu beda dari punya kalati mangare saja gero polisi ke jira Ganesi Murabi Padra Nutriatera Kanab Sagantar Kalati Makansa. Yes. Now, for that, this Gavasara will be after the Onama, Akawayana Raga, says Akaba. Abadikum Kanini Hunde Fame, Buyagava, the Demishan Kumala Massacre, Kue, Vivavate, Parakumala Massacre, yes, and Hunde Fame, Alma, Okata. Hojjetaa seeraa qabeessaatiin miindeessuudhaan garuu kan inni hojii eegale guyyaa gaafa 27/5/2017 ture. Isaanis dhiira tokkodhaa fi dhalaa afur turanidha. Haaluma kanaan hojjetaa kana guddisuudhaan yeroo ammaa kana hojjetooti kun gara hojjetoota 21tti baay'ataniiru. Isaanis dhiira 10dhaa fi dhalaa 11 ta'uu. Haaluma kanaan bu'aa hojjetoota kanaan argame hojjetoonni kun immoo maal hojjetanii bu'aan isaan irraa argame akkasumas miindaa adda addaa kan jedhu hojiiwwan gara lakkaa'utti dabarra isaanis madaba buufataa biqilaa qopheessaniiru haaluma kanatti aansuudhaan immoo pooliitiniitti biyyoo naquudhaan biqilaa bunaa 15,000 ol ta'u oomishaniiru. Kunis abdii fi haala gaariidhaan kan ga'ee jiru ta'uu isaati daagaa meetira 100 ol ta'u naannuma biqilaa bunaa kanarraa qopheessaniiru. Inni arfaffaan pooliitiniitti biyyoo naquudhaan paappaayyaa 2,000 ol ta'u
guddisuudhaan dhaabaniiru. Firiin isaa eegamaa jiraachaa paappayyaan kun iddoo dhimmi isaa ilaallatu. Akkasumas birtukaanii fi loomii 500 ol ta'u laastikii biyyoo naquudhaan guddisuudhaan dhaabbiif ga'ee kan jiru ta'uu isaati. Giraabiiliyaa 2000 ol ta'u guddisuudhaan dhaabaniiru. Gara lafa hektaara tokko kan ta'u balma darbe keessa guddisuudhaan dhaabanii kan darban ta'uu isaati. Waddeessaa abaangee 300 ol ta'u guddisaniiru. Maangoo 2000 ol ta'u lafarra facaasuudhaan haala gaariin guddataa kan jiru ta'uu isaati. Marga loonii meesaa 2 ol ta'u dhaabaniiru. Muuzii sanyii filatamaa ta'e waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa irraati bulchiinsa baadiyyaa irraati deeggarsa argameetiin dhaabanii darbaniiru. Kunis haala gaariin guddataa kan jiru ta'uu isaati. Biqilaa bunaa 2000 ol ta'u gabaa irraa bituudhaan hojjettoota kanaas kan dhaabamee darbeedha. Hiruk Jaappaanii biqilaa jedhamu guddisuudhaan dhaabbiif ga'ee kan jiru ta'uu isaati. Abukaadoo 1500 diqaalomsuudhaan haala gaariidhaan qabataa kan jiru yookaan guddataa kan jiru dhaabbiif ga'aa kan jiru ta'uu isaati. Oomisha qonnaa kan akka firii bunaa fi kan kana fakkaatan hojjettoota kanaan sassaabamee kan darbe yeroo oomishaatti jechuudha. Bunni umriin isaa ga'e yookaan dulloome gujii 100 ol ta'u hojjettoota kanaan gamashameera. Oomishi midhaanii kan akka akuratarii, goodarre, albaanbee fa'aa dhaabameera. Akkasumas calla guddistuun hojjettoota kanaan boqqolloo jala bu'eera bara darbe keessa jechuudha. Itti aansuudhaan abbaan qabeenyaa dhaabbata qonna maraa hojii babal'isuudhaan mana loon ammayyaa ta'an qorqorroo baallee 468 ta'u ijaaruudhaan loon aannanii bituudhaan hojichis bal'atee hojjetaanis baay'ateera. Kanaafis hojjetaan loon kanatti marga haamee dhiyeessaa tureera. Ammas dhiyeessaa jira. Abbaan qabeenyaa dhaabbata kanaa qonna maraa kun mana baaburaa bunaa daakuu bituudhaan waardiyaan tokko iddoo sanatti akka qaxaramu taasisaniiru. Loon aannanii kunis bu'aa buusuudhaan yeroo ammaa kana aannan isaanii irraa argamu uummata magaalaa Mandiidhaaf raabsamaa kan jiru ta'uu isaati. Gahee hojii fi baay'ina hojjettoota dhaabbata qonna maraa. Isaanis waardiyaa loonii 2, waardiyaa mana lukkuu 1, waardiyaa mana baaburaa 1, soortuu loonii 1, hojii gaggeessaa yookaan manaajera 1, shufeera bajaajii konkolaataa 1, helmituu aannanii 1, hakiima loonii kan turan 1, shufeera gaarii 1, gargaartuu yookaan immoo akka kaappooti kan jiran 1, hojii gaggeessaa kan baadiyyaarra jiran 1, hojjettoota dirreerraa kanneen sila marga haaman jennu 5, hojjettootaaf nyaata qopheessituu sadarkaa baadiyyaatti 1, hojjettoota dirree kan baadiyyaa 2, tikee beeladaa 1, walumaa galatti namoota 21 carraan hojii kan uumame ta'uu isaati. Baasii. Egaa galii tunqabatiin gara baasiitti darbine guyyaa gaafa 27,517 hanga 39,2018tti baasii galmeen qabamee ba'ee akka galiitti kan argamu ta'uu isaati. Qofaan hojjettoota dhaabbataaf dhaabbiidhaaf hojjettoota jiran kan ba'an kan galan hojjettoota peerooliidhaan mallatteessanii giyyaan fudhatanii hamma har'aatti kanatti guyyaa 27,517 hamma 39,2018tti kan baasise birrii 642 fi 283 baasii ta'eera. Ijaarsa mana looniidhaaf kan ba'e birrii miliyoona 1,100,000, bittaa looniidhaaf baasii kan ta'e birrii miliyoona 3,20,000 baasii adda addaatiif fi akkasumas bittaa mana baaburaatiif baasii kan ta'e birrii miliyoona 10,318,444 yeroo ta'u akka waliigalaatti amma bara kanaatti amma guyyaa kanaatti baasii kan ta'e birrii miliyoona 15,000 fi 80,727 baasii godhamee kan darbe ta'uu isaati. Gabaasa dhiyaate hojii gaggeessaa dhaabbata qonna maraa Malkaamuu Bayyanaa gabaasa caamsaa 30/18 caamsaa 30/9/2018 Este waaqayyo si eebbisutti jira. Gaariidha sagantaan keenya kan jira. Amma immoo
itti gaafatamaa waldaa qonnamaraa obbo Malkaamuu Bayyanaatu haasaa gabaabaa nu godhu hamileedhaan eegganna. Waaqayyo galanni jaantaa ta'u egaa kan hundumaa guyyaa irraa waaqayyo galanni ta'u har'a ga'uun waan salphaa miti waa baay'ee ture waan garaagaraatiin jechaadha. Har'uma nagaa ga'uun salphaa miti waan ta'eef waaqayyoon galateeffadha jechaadha har'a ga'uu irratti. Kanaaf akkuma isaan amma gabaasaa turedha. Digdamii torba ji'a shanaffaa 2017 biqilaa guddisuudhaan jalqabee ka'umsaa gaafate. Amma ammaatti immoo waaqayyoon dandeessee har'a kanaan dhiyyeeraa jechaadha. Kanaaf waaqayyo hojjete nuti. Ammas immoo ani kophaa kophaan qabnu uummatuma kanaa wajjin ol gargaarree hojii hojjennee ittiin fayyadamnaa biyyillee fayyadamaa waan jedhudha. Kanaaf kanarraa ga'ameera. Kanas immoo obboloota koo wajjin tokko iddoo biqilaa asii argattee amma tokko asii jammare ergasii itti dabaluudhaan biqilaa adda guddate ka'umsa irraa yoo ta'e asitti guddate gama sana dhaabbaadhaan jechaadha. Gama citaa mataati. Waaqayyo isaa eebbisu obboleessa kee daawwitii jechaadha. Maaliif addaatti dadhabde kottuu gama ceetii mana baaburaa ijaarii mana saawwaa fudhadhuutii horii loonii xaafii mana ijaarii aan jedhee naa dawwal kunuunsinis as gidduu jira baay'een galateeffadhaa jechaadha isas biraan dabalsan jechaadha hojii kana galche waan ta'eef. Kanaaf haa ta'u jedhee walleen itti galee jennoon itti galee na agarsiisan jedhee dhaqanii na agarsiisa waajjira lafaa dhaqanii na agarsiisanii inni akka ittiin hojii sana itti ufee hojjechuu jechaadha. Ergasii immoo ga'aa miti jennaan amma gafuun ga'aa miti jennee warri qonnaa magaalaa irraas gamme ga'aa miti jedhee walumaan haasa'e maal jennee deeggaranii horii waajjira lafaas warri bulchaa gandaas akka ittiin deeggaranii irra ga'ameera. Ka'umsa malee ga'umsa hin taane waan ta'eef ammallee waan irraa eeguudha waan ta'eef isaanis galateeffachaa wanta afate immoo akka isaan deeggaranii haasaa bal'inaa maal jechuudha iyyuu hojiin koo immoo ka'umsa malee ga'umsa miti ganaa itti fayyaa waaqayyoo baasiini uumammaatti baasiidha baay'een isaa baasii garuu ka'umsa waan ta'eef baasiin immoo jira galiitti immoo ganaa deemna tokko biqilaa guutuusaan ganaa jammaree jaama tokko fi adii kan deemu innis dhibbaa dhibban gaa'aatu hin taane ejjennoon waa yaadame waan tokko kana bira ga'uudha. Kanaaf akka ittiin qabachuun gaariidha. Kan sa'aallee aannan raabsamaa akkuma inni sila kaasee aannan raabsamu seensi marga barbaadu nyaata garaagaraa barbaadu waan ta'eef obbolooti horii waajjira gandarraa dhufanis horii ganda duwwaa sadiirraa dhufanis lafa kana deeggaranii horii waajjira lafaas horii qonna magaalaas waan na bukkee dhaabbachuun malaa na bukkee dhaabbatee kan deeggaranidha. Galatoomaa jedhaa waan taphatee sin biran barbaadanis yaadaa jechuudha. Amma kallattii mangara injiinar Daawititti dabala. Agawatani baga guyyaa irraa keessatti faayiin beeksifachaa waan oole jechuudha. Maaliif hojiin isaa sadarkaa adda addaatti hojjetama. Garuu immoo wanti amma dhigatti argaa jirru adda jechuudha wantoota kanaan dura beekamu. Namni hojii gosa adda addaadhaan kallattii adda addaan hojjeta. Hojjechuus inni hojjechiifatus hojiin hojjechaa ooleerumaa gargara fakkeenya ta'u hojiirrattis haa ta'u waan olii kennuumaa gargar gara jechuudha yoo miidhaan hafees yoo gatii oolmaa guyyaa hafees jechuudha. Garuu kanatti waan argamaa hojjettoonni dhaabbata kana keessa hojjetan iddoo isaan hojjetan hin agarra baay'ee jechuudha. Kun sababa ta'eef iddoo guddisuu irraa kan hojjetan marga haamuu irraa kan hojjetan lafa horii yaadanii kan hojjetan baay'ee isaanii hin agarra jechuudha. Wanti sagantaa kana keessa jiru namoonni hojii kana hojjetan iddoo tokkotti walitti dhufanii waggaa kana guutuu maal hojjechaa baanii kan jiru bifa gabaasaan akka itti qindaa'e kun ajaa'iba nama hojjechiisa jechaadha.
Mee baay'een namatti ni jiru hojii adda addaa kan hojjetu, iddoo adda addaa hojjetu. Garuu namni ofii masaa waan hojjetu gaara jechuun ibsuu danda'a jechuudha. Maala Muusaa beekama boona kanaa bara kana waggaa kana keessatti maala Muusee kan jedhu namni qabachaa namni deemu jechuudha. Garuu addatti amma wanti hojjetame xixiqqaadha waggaa tokko ol ta'a gabaasni nama dhiyeesse waggaa tokko kana keessatti wantoota hojjetaman waa xiqqoo irraa kaasee iddoo guddaatti baasiiwwan ba'an illee wal qabatee wanti guddaadha jechuudha kan nyaata. Kun maalidhaa namni karooraan hoogganamuun akka biyyaattis akka maatiittis akka dhuunfaattis waan baay'ee murteessaa jechuudha. Akka mootummaattis fudhatanii gaafa ilaalu mootummaan yeroo ammaa kanatti namni dhuunfaan karooraan hoogganamuu qabaadha jechuudha. Sadarkaa dhaabbataatti dhaabbatoonni adda addaa hojiin sektoroonni mootummaa karoora hoggaan baafatu. Karoora hoggaa isaanii sana immoo gamaggamuu maal hirrifnee maal hojjennee maaltu rakkoo ta'ee maal immoo fooyyeffannoo kan jedhu hoggaatti hin tilmaamu hin karoorfatu jechuudha. Karaa mootummaa yeroo baay'ee wanti kun sadarkaa maatiitti akka hojjetamu yeroo hundaa mootummaan kallattii laata jechuudha. Iskeeliin bulchaan gandaa yeroo baay'ee sadarkaa gandaatti namoonni jiraatan ganda keessanii maal hojjechuuf karoora baafatan. Bara kana maal hojjetan? Akkamitti hojjechaa jiru kan jedhu muka guutaa jedhamee karoorri kennamaa jechuudha. Yeroo qabatamaatti amma wanta ganda kana jedha amma agarre iddoo kanatti agarre wantoota sadarkaatti kallattiin laatamu olitti waan milkaa'e jechuudha. Kun jalqabbii gaariidha. Namni waan hojjete waliin ilaaluun baay'ee murteessa. Qaamni abbaa qabeenyaa qofa miti. Qaamni hojjetee jira baay'ee isaa jechuudha. Kun maasaa hojjetan. Kun dubbatamaa ture. Namni hojjete adeema jechuudha. Firiin sun firii dadhabbii isaaniiti jechuudha. Namni hojii akkasii gaafa hojjetu hojii tokko gaafa hojjetamu namni waan lama jechuudha. Waan lamaaf hojjeta. Nullee hojii mootummaa gaafa hojjennu qaxarannee hojjenna mootummaan kaffaltii nu kaffalu qaba. Kaffaltii masana qofa argachuu bichaaf miti jechuudha kan hojjennu. Mental satisfaction sammuu gammachuu sammuu waan jedhu jechuudha. Wanta hojjennee dabarre nuuf kaffalamu jechuudha. Wanta hojjenne akka waan keenyaatti ilaalla jechuudha. Isatti gammanna jechuudha. Waan hojjennee itti nuuf kaffalamu waan ijaan agarreetti gammanna jechuudha. Kanaaf amma sitti argaa kan jirru hojjettoonni jiran kun wanti hojjetanitti lafatti arganii itti gammadaati kan jiran jechuudha. Kanatu mul'ata. Wal galateeffachuunis hojii fuulduraaf immoo nama kakaasa jechuudha. Wal galateeffachaa deemuun hojii fuulduraaf kutannoo addaa nama keessatti uumaa deemaa jechuudha. Beekamtuu dheeraachuun baay'ee murteessaadha. Sadarkaa keenyatti baay'ee baramaa miti wanti kun sadarkaa naannoo keenyaatti baay'ee baramaa miti malee wal galateeffachuun wal onnachiisuun ayizoo waliin jedhuun yeroo kan biraaf namni ofirraa bu'ee kutannoodhaan hojii akka hojjetu namatti mul'isa jechuudha. Ani sadarkaa kan obbo Malkaamuu kanatti gaafa waa hedduu nama yaada jechuudha. Abbaan qabeenyaa hojii kanaa kan jedhu hin beekamu jechuudha. Abbaan barbaade bakkeetii yoo dhufee ilaalu jechuudha. Obbo Malkaamuu baay'ee nagaru. Lafa hojiitti gammeen baasee jiru obbo Malkaamuutti waan dabalame qaban jechuudha. Hojii gaafa dhaqan lafa biqiltuus haa ta'u lafa saawwaa naniis haa ta'u iddoo dhaqan hundumaattu namni achi hojjetu akka abbaa qabeenyaa sanaatti hojjeta jechuudha. Kun waan baay'ee jajjabaachuu qabudha jechuudha. Kanaaf adda dhugaadhuma baay'ee natti toleera jechuudha. Sagantaan irraa baay'ee na gammachiisa. Sagantaan akka kanaa sagantaa bichaa otoo hin taane sagantaa bichaa jedhamu hojii hojjetamee sagantaa qophaa'edha jechuudha. Kanaaf guddina biyya tokkoof immoo hirmaannaan abbootii qabeenyaa baay'ee murteessaa. Amma namooti 21 carraa hojii iddoo kanatti argame jedhamu guddaadha. Carraa hojii bal'aadha jechuudha. Sadarkaa nama dhuunfaatti nama dhuunfaa tokkoon nama 21 carraa hojii uumuu kan jiru guddaadha jechuudha. Mootummaan nama hundumaaf carraa hojii uumuu hin danda'u. Sektorooti dhuunfaa, namoonni dhuunfaa, abbootiin qabeenyaa dhuunfaa, dhaabbattoonni dhuunfaa jajjabaatanii itti gaafatamummaa carraa hojii uumuu akka qabanii jechuudha. Mootummaa cimsee kan jiru. Mootummaan nama hundumaa fi carraa hojii uumuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namoonni humna qaban hojjechuu kan danda'an. Humni namaa sadarkaa adda addaatti wal caala jechuudha. Namni kun xinnoo qabu hojiitti galee humna sana babal'ifachaa deemee kaampaanii gurguddaa kan uuman arra sadarkaa addunyaatti kaampaanii guddaadha tokkoffaarra jira kan jedhaman akkuma sanatti hin jalqabne jechuudha. Akkuma kana obbo Malkaamuun hojjetaa nama 2-3 hin jettu. Wanni amma 20 hoggaaniiru
Maal beeknaa waggaa 3-4 booda immoo hojjetaan kun hojiin kun bal'ate gara nama 200-300 deemuu danda'a jechuudha. Kanaaf hojiiwwan akkasii kun akka mootummaatti baay'ee jajjabeessina jechuudha. Haala kanarrattis hin mijeessina. Keessumaa qonna magaalaa irratti carraa hojii bal'aan irratti uumamaa jedhee kan mootummaan itti amanu keessaa tokko hojii qonna magaalaa. Qonni magaalaa carraa hojii uumuu qofa otoo hin taane wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu magaalaa keessatti illee fida jedhamee jechuudha kan eegamu. Kanaaf isa kanarratti yoo xiqqaate bara kana nuti ganda duwwaa 3 faana ol taane wannoo baay'ee goone yaadii baay'ee goone jechuudha. Yoo xiqqaate bomalkaa'uun fa'a nangaa fanne bomalkaa'uun akka uummata natu bilbilee kilaastara loonii horsa loonii keessatti maaf midhaannaa ittiin jedhee ishedhanii hin dhufanii hin fudhatanii ji'a tokko turre hojiitti galanii jecha. Yoo xiqqaate gaafa isaan ilaalan nama 9 galan. Nama 9. Kilaastara akka bomalkaa'uun fa'a namni ijaarratee namni hojii fudhatee nama 9. Garuu akka guyyaa irraa isaan malee namni itti deemu hin jiru jecha. Ituu warri salgan sun isaan itti fudhatan sun itti deeman ta'e yoona dhiyeessiin aannanii magaalaa keenyatti maal fakkaata? Carraan hojii magaalaa keenyatti uumame dhimma isaa wal qabatee maal fakkaata? Mandii biyya aannanii kan jiru maqaa bichaan isaa ammaa somusan iddootti deebisnee mandii biyya aannanii isa jedhamu isa durii sana deebisuu hin dandeenya ture hojjennee jecha. Garuu sodaa adda addaa kaasuudhaan namoonni hojii kana teellaatti hafanii jecha. Bomalkaa'uun faana baay'ee waan ajaa'ibsiifatu. Kunuuntu erga isaan itti galan immoo deebinee akkuma sana keessa galuudhaa kan jiru. Maaliif qophiin nyaata beeladaa baay'ee cimaadha. Qophiin nyaata beeladaa qopheessuu cimaadha. Akka sa'a nyaattaa namaan jechuun sayyiduma nyaata jechuudha. Gannaan inni dhiyeessu jala nyaata sababa ta'eef saawwa kan dhabuun hojii baay'ee ulfaata. Kanaaf isaan garuu kutannoo waan itti galan sodaa dhiisaniidhuma gara baasitti baasuudhaan itti galaniiru. Milkaa'anii jecha waan tokko waan isaanirraa dhufeen jiru. Kanaaf warreen garuu ta'anii sodaatanii jalatti deddeebi'anii irraa kanaaf iddoo akka kanaa baay'ee nama hedduu qopheessinee ture jecha. Ammallee nuti namoota akka badhaadhina maatiidhaan hojii inisheetii qonna magaalaa irratti leerumaan jedhan baay'ee hawwachaatti kan jiru jechuudha. Keessumaa naannoo kilaastara kanarratti horsiisa lukkuu kan barbaadu, sangaa furdisuu kan barbaadu, saawwa aannanii kan barbaadu jennee bomalkaa'uun fa'a sadarkaa isaanii ofii isaanii mana birrii hidhee tokko wayii kan jedhamu itti baasanii jiran dhageessaniitu gabaasa keessatti jechuudha. Faallaa kanaa immoo karaa kan biraa immoo mootummaan ofii isaanii mana ijaaree nama akka keessatti hojjetu haala mijeessaa jira jechuudha. Xiqqaate barana darii bara bomalkaa'uun ijaare kana 8 ijaaree 8 ijaaree akka magaalaatti jechuudha. Namni keessatti sangaa akka furdisuu keessatti akka horsiisu keessatti immoo carraa hojii akka uumu jecha. Qaala'insa jireenyaa kan jennu kun sadarkaa biyyaatti kan quraa jiru kana to'achuu kan dandeenyu yoo akkasuma irraan kana fedhu mootummaa waan osoo hin qabneef hojii bomalkaa'uun fa'aa jedhan kanaan duras aga'umna keenyaan deeggaraa jirra. Ammas gara fuulduraatti isa kanaan duraa caalaa dachaa deeggarra jechuudha. Waa dandeenyu hunda bira dhaabanna jechaadha. Amma wanni xiqqoo gama horiidhaan waan nu rakkisu tokko jira. Xiqqoo istiraakchariin qonna magaalaa dhiyoo sababa dhufeef yaali beeladaa irratti xiqqoo rakkoo qabna jechaadha. Talaaluu irratti sanyii qormaa kennuu irratti alirratti xiqqoo rakkoo keessa jirra jechaadha. Garuu isa kana amma sirreessuuf itti deemaa jirra. Bara baajataa haaraa kanatti xiqqaate ji'a tokko caalaan nu nafne saganatti sirreessine tajaajila guutuuyyuu indaaqqoo irrattis maalirrattis isa kaan irrattis ilaalla kan jiru qabna jechuudha. Walumaa galatti ani waan guyyaa irraa sitti agarreetu sadarkaa magaalaa keenyaatti yoo bal'ate as bichaatti jechaadha. Bomalkaa'uun fa'a nama muuxannoo dabarsuu danda'a akka namoonni naannoo kanaan argu yaada waan bomalkaa'uun asitti hojjetu. Lafti bomalkaa'uun hojii kanarratti hojjetan lafa baay'ee mijataa miti. Humnumaan jechuudha. Humnumaan lafa babbareechaa akka ta'u godhanii irratti hojjechaa kan jiran jechuudha. Kanaaf lafi kana caalaa bareedu biqilaa kunuunsuudhaaf keessumaa biqiltuu guddisuudhaaf lafti kana caalaa mijatu yoo argame kana caalaa hojjechuu sababa danda'anii fi illee gaba keenyaan akkamittiin bira dhaabannaa haala kamiin mijeessinaaf kan jedhu potenshaala qabnu irra dhaabannee kan hojii naasaa deemnu ta'a jechuudha.
Kanaaf walumaa gala ani haasaa namoonni na teellaa keessi haasaan jiru sababa ta'eef haasaa yoo dhiyeessuudhaaf baadhee walumaa galatti garuu guyyaa irraa kana baga geessanii baga ijaa walagarree jecha bara dhuftu immoo kana caalaa bal'annee kana bayaa caalaa bu'aa kana caalaa lakkoofsine akka wal agarru abdiin qabaa ulfaannaa galatoomaa. Haasaa keenya kan maal gara tokkotti dhabna amma kallattii maal gara bulchaa keenyaatti dabarraa hamleedhaan eeggannu. Fada dursee waaqayyo sadarkaa kana nu kenneef galanni guddaan ta'u dhugaa dubbachuu fi waan asii jiranii kaasaa ture akkasumallee abboonni keenya sagantaa adda addaatiin waasaa kaasaa turan waan baay'ee nama gammachiisuu fi namatti kan toludha. Dhugaa dubbachuuf iddoo kanatti argamnee waamicha nu godhame sadarkaa ganda keenyaatti dhufanii jechuudha waamicha kan nu godhani. Akkasitti deemnee jechaadha. Silaatii sadarkaa gandaatti waamee jabaadhaa jechuu kan qabu ture ni ture. Garuu hunduusanii isaan immoo bilchinaanii waan godhamuu qabu sadarkaa manaattis qottaatii walii wajjin galateeffannaa waan jiru wajjin ilaalaa kan jedhu waamicha nu godhanii. Kanaaf akka waajjira ganda caffee mandiitti yookaan ganda duwwaa sadiitti baay'ee ulfaadhaa kabajamaa isaanii jechuun barbaada. Jeesee tokko waamilee naa kennaa. Kanattaan suuraan haasaa seeraa waan haasuu hin qabnu waan bal'aan haasa'amaa ture jechaadha. Akka waliigalaatti mootummaan tarsiimoo fi imaammata adda addaa baasee jechuudha. Kan inni sadarkaa biyyaatti hojii hojjetu. Ana giddu galeessa godhachuudhaan paartiinis ta'e mootummaan sadarkaa gandootaattis haa ta'u sadarkaa magaalaatti badhaadhina maatii jedheetu moggaasatti moggaasee namni hojii akka hojjetuuf yeroo adda addaa haala mijeessaati jechuudha kan inni. Amma yeroo baay'ee akka ganda keenyaatti keessummoonni adda addaa gaafa dhufan Oromiyaadhaas haa ta'u sadarkaa federaalaas haa ta'u sadarkaa godinaas haa ta'u akka ganda kanaatti akka magaalaatti ganda keenya irra darbanii akka magaalaatti mee akka fakkeenyummaatti eenyuun nama kamii qabdu eenyuun ulaatu gaafa jedhamu isa jalqabaa obbo Malkaamuu jechuudha maqaa isaanii kan nama. Namni kanarraati maal baranne jechaadha. Namni cichoominaan gaafa hojjetu hojii hojjetutti immoo komiitimentii qabaatee aarsaa kaffaluu qabu kaffalee namni gaafa hojiitti galu milkaa'uu kan inni danda'u namatti agarsiisa jechaadha. Ofii isaanii irra darbanii hanga ganda keenya maqaa waamsisuutti magaalaa keenya maqaa waamsisuutti hangaanidha jechaadha. Akkasii daawwitiin kaasaa ture immoo yoo fudhatanii ilaaltan yeroo adda addaa namoonni amma karoora mataa isaanii baafatu iyyaadu garuu immoo kutannoo dhabuudhaan kan ka'e namoonni baay'een sadarkaa gaddaatti yeroo isaan dhufanii dubbisan baay'ee jira jechaadha. Investimentiin wal qabatu dhimma qonna kanaan wal qabatu kilaasteraan wal qabatu dhufanii dubbisu jechaadha. Akka carraa ta'ee garuu namoonni hojiitti galan baay'ee miti jechaadha. Amma garuu obbo Malkaamuu irraatii fakkeenyummaa guddaa argachuudhaan namoonni baay'een sochii adda addaatti galaa kan jiran sadarkaa ganda keenyaatti illee dhufanii dubbisaa kan jiran baay'eetu jira jechaadha. Kun maal nutti agarsiisa? Namni yoo hojjete jijjiiramuu kan danda'u. Namni addunyaa namaa keessa jiru sadarkaa biyyaattis ta'e sadarkaa ganda keenyaatti yeroo itti namni waan hojjetee jiraachuu danda'u keessa jiru keessatti isaan garuu nama 21 oliif carraa hojii banuu jechuun waan salphaa miti jechuudha. Borillee waan jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Kanaaf namoonni as jiru mataan keenya illee warra irraa isaan biraan hojii hojjechaa jirru mul'ata guddaa qabaachuutu nurra jiraata jechuudha. Har'a isaan biraan hojjechaa jira borimmoo maal hojjechuun qabaa kan jedhu namni karoora mataa isaatii guyyaa guyyaan baafatee namni gaafa dhalatu maallaqa waliin yookaan qabeenya waliin dhalachuu akka hin dandeenye erga dhala deemu hojjetee namni jijjiiramuu akka danda'u namatti agarsiisa waan ta'eef warri hojjennu mataan keenya illee warra as jiru nuyi akka daawwitiin asii kaasaa ture hojii mootummaa hojjennu mataa isaa illee gara fuulduraatti gara hojii dhuunfaatti namni deebi'ee of jijjiiruu akka inni qabu kanarraati waan baay'eetu namatti agarsiisa jechuudha. Kanaaf akka bulchiinsa ganda caffee mandiitti an
ganda bakka bu'ee akka hoggansa keenyatti hoggansa ja'a qabna hoggansa bakka bu'ee dhaabbata kana galateeffachuun barbaada jechuudha. Dhaabbata kana galateeffachuun barbaada. Eegala gaafa bakka bu'aan isaanii dhufanii waraqaa galataa qopheessanii dhufanii nutti agarsiisanii dhugaa dubbachuuf mul'ati haga kanaa isaan keessa jiraachuudhaaf baay'ee ajaa'ibsiifadhe jechaadha. Baay'ee ajaa'ibsiifadhe. Akka mootummaatti immoo barri 2019 kanaan dura mootummaan karoora xiiqii jedhee jechuudha. Kan inni baasee tarsiimoo kan hojiirra oolchaa ture jechuudha. Amma garuu barri 2019 karoora mootummaan waggoota 5 dhufaniif baasee hojiirra oolchuuf deemaa jiru karoora of danda'u kan jedhu baafatee jechuudha. Maaliin of dandeenya? Dinagdeedhaan of dandeenya jechuudha. Lammaffaa nageenyaan, sadaffaa hawaasummaadhaan kallattii adda addaadhaan of danda'u kan jedhu jechuudha. Kanaaf sadarkaa gadi keenyaatti karoora dhuunfaa mataa keenyaan qabaanna. Karoorri maatiidhaafis sadarkaa hanga nama dhuunfaatti ganaa hawaasa keenya hin mariisisna. Waan asii sila daawwiin kaasuuf yaadee jira. Waraqaatii peejii tokkodhaanii namni bara kana bara dhuftu maaliin hojjetaa kan jedhu karoora mataa isaatii baafatee jira. Lukkuu horsiisuudha moo gaagura ammayyaa fudhatee irratti hojjechuudha moo loon aannanii qopheessuudha moo sangaa furdisuudha moo kan jedhu tokko lamaan karoora dhuunfaa mataa isaatii namni baafatee hojjechuu kan jechuudha. Bara 2019 bara darbees argatanii yoo ta'e baatee kan inni ture barri 2019 garuu akka hojii mootummaatti bara namni of danda'ee hojii dhuunfaa isaatii hojjeteetti dinagdee mataa isaatii guddifatu waan ta'eef akkasitti namni qabatee muuxannoon kun muuxannoo asitti afur qofa osoo hin taane sadarkaa gandaatti sadarkaa magaalaatti siree itti fufuu danda'u ta'uu akka inni qabu asumaan dhaamuun barbaada. Akka ganda keenyaatti immoo namoota sochii akkasii qaban yeroo baay'ee masaa dhufanii dubbisuu jira. Deeggarsa adda addaa waan gara fuulduraatti gochuu qaban karoora akkasii qabaa deeggarsa keessanii yaadaan kottan deeggara jechuudha. Yeroo baay'ees iddootti hojiin kun hojjetamu baay'ee isaa dandeenye alaa turre baay'ee waan nama ajaa'ibu waan ta'eef gara fuulduraattis waan hojjechuu qaban waan baay'ee nu barsiisaa kan isaan turanii nus akka keenyatti isaan qofa miti abbootii qabeenyaa baay'eedhaa fi waamicha gochaati kan jirru simannaa baay'ee gochaa jirra investimentii haa ta'u hojiiwwan kilaasteraan ol qabatan haa ta'u waamicha gochaa jirra jechuudha. Sadarkaa gandaattis waamneeti kan mariisisaa jirru namni yoo hojjete immoo jijjiiramuu kan danda'u waan baay'ee kan namatti agarsiisu waan ta'eef ammallee barri dhuftu yeroon fuula keenya dura jiru yeroo itti kana caalaa hojjennee milkoofnu nuuf haa ta'u isin jechuu barbaada. Baay'ee ulfaataa kabajamaa yeroo gaarii nuuf haa ta'u eebbifamaa jechuu barbaada. Ogeessuma qonnaati waan tokko waan haasa'uu barbaade malkaa jechuun waan nama keessa dunia tu miti. Baay'ee guddisaa jirti. Yaadi isaa baay'ee guddaa. Yaadi birrii miti bisa birrii. Birrii namni akka daddaatti argatee waan jechuudha. Yaadi isaa guddaa. Amma gamaa jechuun barbaade qaamonni muftii guutaan argina. Abbaan lafaa jira. Inni ganda bulchuu jira. Amma keessi faasii yeroo jechuudha. Maaltu jiru tokko amma gaheen qonnaan bulaa tokko lafa ciruu lafa qotuun wantu mau pesun seni kok pesun tahu pesun keren itu, bukan nama kalau pesun keren itu, kalau itu ni, dia nama dengar dia kalau pesun, dia nama kian nama, kalau menurut saya, dia apa itu, jadi kan tu mana kau ibu di mana itu, naik, lepas itu sesuatu tu macam ni, seni orang kau teh mana dia, bukan naik itu, mana dia itu, macam tu lah, bukan itu, apa masih punya mana, burali ni semua je dah. Bukti nama burali ni juga ada juga lagi. Iskia ni bisa kan dengar. Lagi jangan kira itu. Tiga orang malah aku kena muncul. Aku kira itu. Ini malah nak dijahit. Lakanya tak beda, nak dijahit. Agar saya itu katakan. Lakanya tak beda. Yang beda itu sering. Pakai dari jari amalan saya tu kami. Karena kisah kita ubah namun dah aku macam itu. Aku jadi aku macam kami macam mu kawa. Kalau dah uji baru, kamu aku dulu. Karena dibeli kan dibuat di sini tu, lepas kebetulan ni, wadah terima kasih. Lepas kebetulan ni, teman-teman di mana dia. Pai ni, yang kau ni kan tu macam ni, yang kau beri datang jauh. Karena apa? Jangan kalau dia bisa kalau dia hari ini lagi cuma bagi, ani uji mukul nama berarti. Ekor selalu mukul tu begitu. Mukul tu begitu. Harmonious kerja tu ni. Ia kerja generation apa berapa lama? Berapa kasih? Amma mati nama itu kita kutu. Dunia cahaya racun. Udah wajar ke sini, apa makam mau teman kia pada kini? Udah wajar ke jenuh, kalau mau teman ini hujan, boleh ini hujan mau teman kita mah, why mani nama dunia aja tu,
Piilaarii mootummaa keessa tokkoffaadha. Carraa hojii uumanii namni hundee nyaachisuu jechuun karoora mootummaa akka biyyaatti qabatu hojjeta. Nama dhuunfaan itti uumamu kan laawwadha. Nama iddamii tokko jira kan isin ilaaltan lubbuu nama iddamii tokko duwwaa miti. Namni iddamii tokko kun wanta malkaa'uu keenyatanii abbaa maatiiti. Nama persentii baay'ee isaanii abbaa maatii jechuudha. Of jalatti ijoollee baay'ee gammachiisu. Nama tokko duwwaa hin lakkaa'ina. Namoonni suni deeggarsa hojjetu jechuudha. Namni kun jiraatee nyaatee kun booddee guddaa. Dhugaati. Sassaabii guddaadha. Sammuu isaatiifis waaqayyo waan jaallatu, waan waaqayyo jaallatu, hojii isaatiif illee ilkaan nyaatu waan guddaadha. Siruma jiru waaqni immoo lafarraan uumu waan ta'eef lafuma irraa jalqabna waajjiruma lafarraa jalqabna irraa uumu. Kanaaf waraqaa nuti qopheessine waraqaan galataa keenya inni tokkoffaa waajjira lafaa bulchiinsa magaalaa Mandiiti jedha. Walitti akkuma bara irraa kaastanii dhaabbata qonna manaa malkaa irratti beekumsaaf ogummaa qabdan beekumsa olaanaan waan nu deeggartanidhaaf waraqaa galataa kana kabajaa guddaadhaan isiniif laanneerra mallattoo hoogganaa keenyaa fi chaappaa isaaniitiin kan deeggarame qaamni waajjira lafaa bakka buutan injiinar Daawwitii kaasanii fudhattuu akka nuuf bultuu fi ijoollee kawantoota fakkeessan. Kanattaan suuraan egaa adeemsa jedhanii isa kana arganna akkuma duraatti seenuun waajjirri qonnaa qofaatti kan nuti qofa bahee kan jiru. Kanaaf ammas waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa Mandiiti jedha. Walitti akkuma ibsame bara 2017 irraa kaastanii dhaabbata qonna mana malkaan bayyanaa jedhamu irratti beekumsaaf ogummaa qabdanii deeggarsa olaanaan waan nu deeggartaniif waraqaa galataa kana kabaja guddaadhaan isiniif laanneerra kan jedhu dhaabbata kanatti jedha waan ta'eef iddoo kana bakka bu'anii kan argaman obbo Gammachiis Mallasee waraqaa kana marii bakka keessatti. Kutaan diriirsa ilaalmaa. Kanattaan suuraan waajjira bulchiinsa gandaa caffee Mandiiti akkuma walitti ibsame bara 2017 irraa kaasanii dhaabbata qonna mana malkaan bayyanaa jedhamu irratti beekumsaaf ogummaa qabdanii deeggarsa olaanaan waan nu deeggartaniif waraqaa galataa kana kabaja guddaan isiniif laanneer obbo Isqeel Galatooma jecha abbati kun immoo jecha itti yaaduudha. Yeroo jalqabaatti kaasee waan biran dabarre seenaa guddaadha. Hojjetaa baay'ee farde. Dhaadannoo isaanii keessaa waan biran darbine amma dhaabbati kun hojii dhaabeeru gadi jedhu hin galu jedhanii hin galwanii dhiisee deemu hojiina jedhanii yeroo namni qarsii 400 buna bunaanuudhaaf hojii kana dhiisee ba'e biqilaa kanatti bishaan dhiisee ba'e saawwa kanatti marga dhiisee ba'e. Jennuudhaan harmootii tokkummaadha. Bira darbuu hin dandeenye maaliif seenaa guddaa nama hedduu waan ta'e Ijari tokko kana kira kani kan baay'ee haala yeroo laallatanii qarsii wanti ta'uudhaan kan bira darban baay'ee. Kanaaf waraqaan galataa kun ta'uu ni qaba jennee hojjetaa keenya keessaa nama tokkodha. Harmootii nama tokkodha. Jalqaba ji'a torbaffaa 2017 irraa kaasanii hamma har'aatti wajjin kan turan, wajjin kan jiran, hojii gaggeessaa kan jiran mana koojoo hin jedhin kiiloomeetira 10 irratti yeroo ajajaa ture jiraata. Baajaajiidhaan ganama galgala ta'uudhaan oomisha sassaabuudhaan hamma keessu jaalee dhaqanii hojii hojjetanii galuutti mana daa'ima guddisaa jechaadha. Jalqabaa kaasanii hamma har'aatti ta'uu ni qaban jennee kan qopheessine aadde Aragaash Waaggaariiti. Walitti akkuma ibsame bara 2017 ji'a torbaffaa irraa kaasanii hanga har'aatti hojjettuu dhaabbata qonna malkaamuu bayyanaa ta'uudhaan miindeeffamtanii ergama isinitti kenname galmaan waan geessanidha. Waraqaa galataa kan kabajaan isiniif laanneerra jedha. Dhaabbata kanarraa hidhatamee
kan ada. Asumaan kanaaf hoogganaan keenya jechaadha. Kun qofti ga'aanitii jechuudha. Waan dabalata, waan ani beekne, waan an har'a dhufe arge jechaadha. Walitti qabamee laatamuutii qaba jedhaniitu waan kan biraayyuu qopheessanii jiru. Guddaa galatooma. Asirratti namtaa waliin hojjetaa namtaa namatti galaacha. Innis walumaa galatti wantoota ka'aa ture yaadii ka'aa ture. Injiinar daawwiis kaaseera qe'ee maa kaasaniiru mana mana kiyaafa ga'eera inni hojjetaa. Akkuma beekamu dhugaadhaan baay'ee iddoo garaagaraa sana kan deema. Isaan hojii godhanii qabatanii horii hojii tiksan horii hojii biqilaatii bishaan kan horii hojii jiran hunda isaa qabatanii jira. Kan abbummaan hojjetu isaa waan ta'eef abbummaan kan hojjetu isaan kan kooti jedhanii kan hojjetu isaanii jira. Maaliif isa baay'ee leeran kaasaa? Egaa horiin kun miidhameennaa hojii kun miidhameennaa waan isin dhiibbaa qabu yoo hojjettan garuu jabaattee yoo hojjettan itti dabalamee gara fuulduraatti isin nan dhaabatu isaanii itti dabalama waan ta'eef isin bu'aadha. Dhugaadhuma kaasuu danda'u isaanis amma kaasuu danda'u kan hin jedhe tokko jira. Adaraan kadhatan waajjira lafaa ganda qonna magaalaa adaraan kadhatan didanii lafa kan hin taataa ture hin taataa hojjetaa nan kaadhe sila caala galatoomaa maalillee jedhe jalqaba kaatanii maaliif nan kaadhe waan ta'eef ammatti hin galee caala as ka'uun itti gaafatamaa ta'e jalqaba kaasee itti dadhabee iddoo hundaa deemaa jiree jechaa ture. Akkuma beekamu jecha hojjetaa warri kaanis ga'ee isaanii ganama hanga galgalaatti ga'ee isaanii ba'aa jiru. Akkuma sila ta'e kan immoo gidduutti dhiisanii immoo iddoo biraa dhaqanii jiru. Kan jabaatanii itti fufanii adaraa kan isin karaa hojii kana itti fuftanii jettu miti akkuma sila kaadha. Itti fuftanii hojjechuu sun taane isinis kanarraa bartanii sirraa baree waan jira waan ta'eef narraallee kana muuxannoo fudhatanii itti dabartanii akka hojjettanii jedhee kaasuu danda'u isaanis jechaadha. Maaliif namoota itti himaa ture jiru lafa qabanii kan lafa manaa qabu jiru. Adaraa lafa manaas bakka isaanii eeganii adaraa ni gaafadha. Ni gaafadha jedhee waadaa wanti taa'ee ture isaanii waadaa galaan ture isin immoo waadaa naa galmee jira kana laatanii kana biqilaa naa galmee hojjetaa hojjechaa. Darbee hojii itti ufanii ijaarsuma illee akka hojjetanii akka himaa taasifaatti oolanii akka ituma hojjetanii karaa naqatanii akka bukkeetti illee amma bukkeetti hojjetan illee dhugaadha soba miti laa kaasuu danda'u akka kanatti fa'aa itti kaasaa ture. Kan koomichaa jechuun miti karoorri keessanii karoora kan biraa bukkeetti kan jettee qabadhaa itti fufaa waan jiru kaasaa fi ture na sobsiisuu danda'u jaa. Hunda isaanii akka itti qabadheeraa isin immoo isaanii waadaa galee siin gaafadheeraa ani immoo siin gaafadhaa waaqayyoon waa gargaaru gidduutti kanaa jechuun baay'ee dadhabbii isaanii baay'ee guddaadha. Kana fakkaataa jechuudha. Kana fate immoo egaa irraa jala madda deemaa deemnaa as ta'u bakka galatoomaa isumatti kenna deemnaan na jala oguutti abbaan hojii kanaa isaa jechaadha. Kanaaf akkatti naamachuu galatoomaa hundi keessa illee fayyaa jiraadhaa umuriin nu dheeradhaa kan yaadne biraan immoo nu haa ga'u isiniinis nu itti ga'u nagaan nu kennu waaqayyo galatoomaa jiraadhaa.